Salaamun alaikum wa rahmatullah. Kun sagantaa keenya qasiinaa Andalus keessatti ilaalaa jirrudha. Inshaallah arraas sagantaa keenya kana kutaa dabree bakkuma irraa dhaabne irraa kan itti fufnu ta'a. Akkuma jettan kutaa dabree irratti taateelee hedduu kaasnee turre. Arraas itti fufnee wantoota tokko tokko ilaallu ta'a. Joodarii fi Faa'iq namoonni ja'aman kaadimoonni duraan Mughiiraa aanguratti horsiisanii Hishaam irratti fonqolcha gaggeessuuf ka'an san arraas ni jiran. Jarri kun lameen tatta'anii shira biraa xaxuu eegalan. Osoo haalli kanaan jiruu Ja'far shira isaan xaxaa jiran kana gubbaa waan gaheef maal godhuu murteesse? Baay'ina isaanii keessa walakkaa isaanii fuudhee akka Muhammad ibn Aamir isaan kan hoogganuuf hooggansa jala isaan jala kaaye. Yeroo kana ammaas jarroota hafan kana gubbatti to'annoo jajjabeessuu eegale. فعرفوا أن أمرا ما يحاك خلفهم. Yeroo kana dubbiin wahii duuba isaaniitii akka xaxamaa jirtu jarri kun hubatan. Akkuma kutaa dabre keessa isinii hime, jarri kun baay'ina waan qabaniif amriin masaraa keessa jirtu kun hundinuu harka isaanii waan jiru. Gaafa isaan hin jirre masaraan kun waan jigu itti fakkaata. Waan hunda waan isaan dalaganiif jechuu. Duba osoo haalli kanaan jiru Faayiq hoogganaan jara kanaa xalayaa hojiirraa if gaggeessuu barreesse. Maaliif jennaan sadarkaa inni qabu if garsiisuuf. Isa malee wanni takka illee akka deemutti hin jirree fi deemullee hin dandeenye garsiisuuf barbaade xalayaa hojiirraa na gaggeessaa jee xalayaa barreeffate. Yeroo san Ja'faris xalayaa isaa gammachuudhaan qeebalee akka inni masaraa keessatti faayidaa wahuutu hin qabne. Namni biraa dhufee salphatti akka bakka isaa bu'ee dalaguu danda'u isa garsiisuu barbaadeeti hoggu takkatti xalayaa isaa qeebalee isa hojiirraa isa gaggeesse jechuudha. Akkasumatti jaroota biraa jara hafees masaraa keessa takka takkaan ari'uun qabeenya isaanii gubbatti qoqqobbii adda addaa kaayuudhaan jarri kun humni isaanii akka laamshee laaffatu godhuun masaraa keessa guutumaan guututti isaan dhabamsiisee humna isaanii duwwatti deebisuu danda'anii turan jechuudha. Kanaan aangoon harka Hishaam ibn Hakam ibn Abdurrahmaan an-Naasiritti sabattee jirti jechuudha. Mucaan kun yeroo kanatti daa'ima amata 11 ture. Namni isarraa bakka bu'ee hoogganaa tures namuma Ja'far ibn Uthmaan jedhamu kana ture. Duuba yeroo kanatti namoota gurguddoo dhiibbaa gaggeessuu danda'an afurtu ture biyya Andalus kana keessatti. Tokkoffaan ka duraa nama Ja'far ibn Uthmaan jedhamu kana. Lammaffaan Muhammad ibn Abi Aamir nama jedhamu kana ture. Muhammad ibn Abi Aamir kun keessattuu nama ergama itti kenname dhibbaan dhibbatti nama gahu ture. Nama gootummaa qabu, nama aalima hayyuu fageessee yaaduu danda'u ture jechuudha. Muhammad ibn Abi Aamir kun. Sadaffaa irratti immoo namni dhiibbaa gaggeessuu danda'a ture haadha Hishaam kanaati jechuudha. Afraffaa irratti immoo namni guddaan ture immoo nama Ghaalib an-Naasir nama jedhamu ture. Duuba qaalichi kun manguddoo mujaahida ture jechuudha. Nama haalaan Andalus tana keessatti beekamtii fi qeebaltii qabu ture jechuudha. Duuba Ghaalib kanaa fi Ja'far ibn Uthmaan kun hedduu waliin jaalatan ture. Ghaalib kun Ja'fariif jibbansa guddaa qaba. Maaliif jennaan Ja'far kun sadarkaa hooggansaa keessatti gargaaraa yookaan immoo hooggansa khaliifaarraa bakka bu'ee nama hoogganu ture. Inni kun nama doonyaa, nama sodaataa akkasumatti jihaada keessatti illee nama gahee guddaa hin qabne ture. Faallaa kanaatiin immoo Ghaalib Naasir nama gootummaa isaatiin jihaadaan futuhaata inni gaggeesseen nama maqaa fi maqaama guddaa qabu ture. San waan ta'eef iddoon inni jiru tun seen hin maltu anaan malti je'ee waan yaaduuf Ja'fariif jibbansa qaba. Duuba osoo haalli kanaan jiru mootonni Nasaaraa diinonni uummata musliimaa fageenya gabaabarra ta'anii jiran san haalli biyya keessa jiru dadhabinni waan keessatti mul'atuuf yeroo kana daangaa Andalus cabsanii biyyoota musliimaa saamanii duula irratti banuu eegalan. Duuba kaayyoon isaan kana godhaniif bigharadi tha'rii wa idcaafi almuslimiin. Duuba uummata musliimaa kanarraa hijaaba hachuu fi akkasumatti uummata musliimaa kana dadhabsiisuuf ture jechuu wanni isaan jala jalaan duula itti banan. Yeroo kana daangaa Andalus tarkaanfatanii biyyoottan hedduu cabsanii hanga magaalaa Qurxubaa gahanitti namni tokko kosossee tokko illee hin turre. Akkumaan isin hin jeesanitti Hishaam kun Mucaa daa'ima waggaa 11ti. Waa'ee hooggansaa waa takka wanni inni beeku hin jiru. Namni isarraa bakka bu'ee bulchaa tures Jaafar ibn Uthmaan kunis nama luyna namaa ture jechuudha. Hanga isaan dhufanii magaalaa Qurxubaa gahanii namni tokko namni dubbate tokko illee hin jiru. Duuba yeroo kana mujaahidni guddaan isiniin jeesan namni Ghaaliban Naasir namni jedhamu sanis ni callise. Dubbachuu hin barbaanne, waraana isaa walitti qabatee dhaqee diinota kana deebisuu hin feene. Maaliif jennaan Jaafar ibn Uthmaan san isa qaanfachiisuuf jecha jechuudha. Liyuthbita qadrahu wa makaanatahu fi dawla. Duuba eenyu akka inni ta'ee fi Jaafar immoo eenyu akka ta'es nama akkam akka ta'e hawaasaaf ibsuu barbaadeeti. Inni goota, jarri kaan immoo luyna akka ta'an agarsiisuu barbaade. Duuba kanaan Jaafar tarkaanfii takka illee hin fudhanne. Jarri kun dhufanii magaalaa Qurxubaa gahanii jiran. Osoo haalli kanaan jiru Muhammad ibn Abi Aamir kunis haalli Jaafar itti jiru kun isan gammachiisne. Yeroo kana ifumaaf waraana walitti qabe. Ummata Nasaaraa irratti duula itti banuu eegale. Duula kanaanis ummata Nasaaraa magaalaa Qurxubaa irraa fageesse, akkasumatti waraana isaa walitti baay'ifatee isaan jala deemuu eegale. Turtii guyyaa 52 boodaan ummata kana daangaa biyya Andalus keessaa baasee biyyatti isaan galchee boojuu adda addaatiin gama magaalaa Qurxubatti deebi'e. Yeroo kana wazaada hubbuhum wa taqdiiruhum lahu. Namni haalaan isa jaalate, kabajaan inni isaaniif qabus isaan isaaf qabanis hedduu dabale jechuu. Wastataa bishajaa'atihi wa iqdaamihi an yarfa'a dhulla anhum. Duuba gootummaa isaatiin, hooggansa isaatiin xiqqeenya ummata muslimaa irra dhufee ture san kaasuu danda'e ture jechuu Muhammad ibn Abi Aamir kun. Muhammad ibn Abi Aamiris boojuu hedduu booji'ee dhufe kana hawaasaaf raabse. Akkasumatti irra hedduu isaa immoo waraana isa wajjin ture kanaaf boojuu kana hunda isaaniitiif addaan hire. Waraanni isaa kunis yeroo san jaalalli isaan isaaf qaban hedduu dabale. Hishaamis yeroo kana isa arke Muhammad ibn Abi Aamir kana, namni kun nama hooggansa keessatti daddeettii qabu, namni hawaasni isa jaallatu, akkasumatti waraanni isaatis kabajaa isaaf qabu ta'uu arke. Kanuma keessatti immoo Jaafar ibn Usmaan kunis dadhabina isaatii fi luynummaa isaa agarraan akka inni aangoo irraa ka'ee bakka isaa Muhammad ibn Abi Aamir kun akka aangoo qabatu taasifame jechuu. Muhammad ibn Abi Aamiris eegaa gama aangootti dhufe booda biyya keessatti tasgabbii, raahaa, xum'aaninaa lafa qabachiise. Akkasumatti waggatti yeroo 2 jihaadaaf baha ture. Duuba mootonni Nasaaraa naannoo san jiranis ummata muslimaatii fi mootummaa muslimaa yeroo san tureef kabajaa fi gajjachuu qabatanii turan jechuu. Yeroo hooggansaa kana keessatti tasgabbii fi raahaa fi xumaaninaan badhaadhinni waa hundinuu biyya Andalus tana keessatti lafa qabatee ture. Mootonni kiristaanaa naannoo san jiranis ummata muslimatti duuluu miti, inumaa onneen isaanii sodaadhaan booji'amtee namuu adabatee tattaa'ee ture jechuu. Yeroo kana keessatti Hishaamis adaduma umriin isaa guddachaa dhuftuun amri hooggansaa hunda Muhammad ibn Abi Aamir dhuunfatee waan tureef Hishaam kun hooggansarraa waa takka wanni inni beeku takka illee hin jirtu. Duuba ajajuunis dhorkuunis nama kaan shuumuunis kaan aangoo irraa buusuunis harka Muhammad ibn Abi Aamir kana deebite jechuu. Hishaam akkanumatti suuruma khaliifaa achi ta'a malee namni aangoo dhugaa harkaa qabu kaseeraan bulchaa ture Muhammad ibn Abi Aamir kana ture jechuu. Walumaa galatti barri hooggansaa kun bara hooggansa Aamiriyyoota jedhamuun beekama jechuu kitaaban seenaa keessatti. Itti aansuudhaan Muhammad ibn Abi Aamir kunis magaalaa Aamiriyaa jedhamtu hundeessuudhaan bara hijiraa 367tti ijaarsa isii eegale. Akkuma ijaarsa magaalaa tanaa xumureen hooggansa fuudhee magaalaa Qurxubaatirraa gama magaalaa Aamiriyaa tanatti jijjiire ture. Wanni inni kana godheefis kaayyoo lamaafi ture. Ta duraa maali jennaan hooggantoonni bikka san jiran warroonni naannoo sanii marsanii jiran warroota duraan dawlaa Umawiyyaa keessa yookaan immoo maatii Umawiyyaa waan turaniif shiraa fi xaxaa naannoo san jiran irraa moggaa bahee aangoo qabatti dhuunfachuufi. Inni lammadaatis aangoo isaa seeraan hidda qaqqabsiisee jabina waan barbaadeef magaalaa tanarraa buqqee gama magaalaa taanii deeme. Osoo hin turin nama Jaafar ibn Hamduun jedhamu hoogganaa warra Amaanziiqota ifitti yaamee ifitti as qabee sadarkaa guddaa kannee fi akka hooggansa keessatti isa gargaaruuf isa fide jechuu. Duuba gaafa tokko Muhammad ibn Abi Aamir akkuma duula jihaadaatiif bahee deebi'aa jirutti Ghaalib Annaasiriin afeerraa tokko isaaf dhiheesse. Ghaalib Annaasiriin kun akkuma harree futtan isiniin je'e mujaahida guddaa manguddoo waggaa 80 ture. Duuba yeroo kana Muhammad ibn Abi Aamiriif afeerraa qopheessee isa yaame. Duuba isa yaamee afeerraa dura osoo taa'anii wajji haasawaa jiranii wajara niqaasu baynahumaa wahtadda. Osoo taa'anii waliin haasawaa jiranii wal mormanii mormiin isaanii kun gama sadarkaa itti aanu tarkaanfattee wal lolan. Yeroo kana Ghaalib al-Ansaariin manguddoon waggaa 80 kun aaree seef isaa luqqeeffatee Muhammad ibn Aamiritti haggatee dhahuudhaaf mataatti qajeelche jechuudha. Yeroo kana namoota taa'aa jiran keessaa tokko ka'ee irraa qabe. Muhammad ibn Abi Aamir haa ta'u malee mataa isaa kana madeessuu danda'ee ture. Osoo namni san irraa qabuu baate Abi Aamiriin kun achumatti du'a ture. Yeruma san Muhammad ibn Abi Aamir gama Qurxubatti deebi'ee waraana isaa qopheeffatee Ghaalib Ansaariitti diinummaa lallabee duula itti banuudhaaf qophaa'e jechuudha. Ghaalib Ansaariin kun yeroo sanitti waraana yookaan baay'ina duulaa Muhammad ibn Abi Aamir dura dhaabbachuudhaaf isaaf gahu waan hin qabneef wanni inni godhe maal ture? Mootummaa Liyoon, mootummaa Nasaaraa naannoo sanitti argamturraa gargaarsa barbaade. Mootota duraan inni itti duulee isaan ijibbaachisee humna isaanii hedduu daadarkeessee daaraa godheerraa arraan tanammoo isaanirraa gargaarsa barbaada. Duuba mootichi magaalaa Liyoon hoogganaa jiru kunis Ghaalib al-Ansaariin gaafii isa gaafate hin dinne, ni gargaare, waraana fuudhee isaaf kanne. Maaliif jennaan muslimaatu muslima isaanuma isaanin cabsuu waan taateef kaayyoon isaa guddoon Ghaalib al-Ansaarii gargaaruu miti. Muslimtoota lamaan wal afaan kaayee inni jidduu kanaan fayyadamuuf ture. Duuba Muhammad ibn Abi Aamiris waraana isaa qabatee Ghaalib al-Ansaariitti duule. Duuba waraana isaa gama mirgaatiin nama Jaafar ibn Hamduun jedhamuutu waraana isaa harkaa qaba. Gama bitaatiin immoo nama Ahmad ibn Hazm jedhamuutu harkaa qaba. Ahmad ibn Hazmiin kun abbaa hayyicha guddaa ibn Hazmiiti jechuu. Walakkaadhaan immoo ibn Aamir kanaatu duula harkaa qaba. Yeroo kana hooggantoonni gurguddoon lama wal qunnaman Ghaalib al-Ansaarii fi Muhammad ibn Abi Aamir kun. Ghaalib al-Ansaariin moggaa bitaatiin eegalee garee Jaafar ibn Hamduuniin hoogganamu kana itti duulee jara kana daareessee garee tan injifatee gama garee mirgatti dabre. Garee mirgaa tanaas akkasumatti wamazzaqahum garee bitaa tanattis injifannoo irratti gonfatee gama walakkatti dhufe jechuu. Yeroo kana fuulduratti hooggantoonni gurguddoon lamaan wal qunnaman. Wal harkuu isaanii kana dura Ghaalib al-Ansaariin sagalee isaa ol qabee lallabee du'aa takka kadhate. Allahumma in kuntu aslahu lilmuslimiina min ibni Aamir fansurni yaa Rabbi yooniin an ilma Aamirirra muslimtootaaf kheyrii qabaadhe ana irra aansi wa in kaana huwa al-aslahu lahum fansurhu yaa Rabbi inni immoo yoo muslimtootaaf irra kheyrii qabaate isaaf tumsi je'ee du'aa tana kadhatee duulatti seene. Ammaas Ghaalib al-Ansaariin duulatti seenuun dura dhimma wayitiif fagaatee deemee ja'an. Eega fagaatee deeme booda faxaala ghiyaabuhu haalaan ture. Yeroo kana dhiiroo maaliif ture manguddichi kun ja'anii waraanni isaa gugama isaa deeman. Fawajaduuhu mayyitan du'eeti lafatti arkan ja'an. Hayyoonni bikka tanatti maal ja'an osoo kitaabban seenaatii fi warroonni seenaa amanamoo tahan taatee tana nuuf himuu baatan taateen tun waan amanamaati miti ja'an. Ghaalib al-Ansaariin du'aayin inni kadhate waan qeebalamtee fakkaatti. Rabbiin nama muslimtootaaf irra kheyrii qabu filatee waan isa ajjeese fakkaata. Ghaalib al-Ansaariin achumatti du'e. Waraanni isaan durfamaa tures hundi isaanii to'annaa Muhammad ibn Aamir kana jalatti deebi'uu danda'ee ture. Duuba Muhammad ibn Abi Aamiris tarkaanfiin isaa kan lammadaa maal ture? Mootummaa Liyoon ka isatti waraana isaa qopheessee Ghaalib al-Ansaariidhaan deeggarsee itti erge san adabuu barbaade. Mootummaa Liyoon tanatti duula bane. Magaalaa tanaas dhaqee marsee wastawla alaa ba'di husuunihaa. Magaalota garii if jalatti hoogganee ture jechuu. Yeroo kana mootummaan Liyoon moototii kiristaanaa naannoo san jiran mootii akka Qistaal yookaan Kaastel jedhamurraa gargaarsa gaafate. Akkasumatti moototii naannoo san jiran mootummaa Naavaar jedhamurraayis gargaarsa gaafate. Duuba magaalaa Liyoon tanaas if jalatti deebisuudhaaf tarkaanfilee muraasni hogguu isaaf hafu, haalli qilleensa naannoo san jiru mijataa hin turre. Cabbiin hamaan waan yeroo san roobaa tureef gama Qurxubatti deebi'uudhaaf dirqamee ture. Akkasumatti waraana isaa qabatee gama magaalaa Qurxubaa deebi'e. Duuba Muhammad bin Abi Amiris duula kanarraa bara hijiraa 371tti akkuma deebi'etti Alhaajib Mansuur jechuun maqaa isaa if moggaase. Akkasumatti maqaa isaatis saantimoota yeroo san maxxanfaman irratti maqaa isaa bocee barreessisiise. Minbara khuxbaa irrattis maqaan isaa Khaliifaa Hishaam wajjiin akka yaamamee du'aa'iin isaaf godhamu kana hunda taasisee ture. Duuba bara hooggansaa keessatti qaroominni uummata muslimaa sadarkaa olaanaa gubbaa gahee ture. Insha Allah kutaa itti aanu keessatti tarkaanfileen itti aanan maal ture waan jedhu hojii ilaallu ta'a. Salaaman.